nama dhaaba siyaasaa biraa ammatee dhaaba waraana isaa ka itti amanu kaayoof akeeka itti amanu inni itti gale san gochuun keessan bakkaan isinin geettu sun beekaa isinitti hima hedduu diddibaan nama ngootu garuu wareegamni isaa wareegama gootaati wareegamni isaa wareegama gootaati wareegamni isaa bakka ilmi namaa itti wareegamutti wareegame bakka gandaatiif bakka gosatti wareegamne kamaan wariga yaatanii waa'ee gandaa oftan garigariin miidiyaa kanarratti taa'ee waan inni joohar waliin jiruuf wareegameedha yoo kaafaa otti amane gaaran bayu kamaan yoo kaafaa otti amane gaara dhaqee qawween falmatu taa'ee qalamaan akka warri falmatu falmata sinigala warri deebitanii kamal gosaan du'e yettan yoo gosa taate ganda isaatiin bayu ijoollee gandaa wali guurratee akka gosaatiin qabsoofne kamal bakkeen inni itti qabsaawe oromoof oromiyaadha lafee fi dhiigni kiyyaaf lubbuun tiyya fidaa'ii lubbuun tiyyaa oromoof oromiyaa haa baatu jedhe siigalee bakkeen inni itti wareegames bagaa kutaa biraa hin ta'in bagaa ganda biraa hin ta'in dhugaa walitti himna bakka inni itti wareegames bagaa ganda biraa hin ta'in silaa osoo bakka biraa wareegame jaalli kun arda ololtuu fi gantuun bololtuu fi oduu guurtuun kijibduun gadi yaatee silaa waan kana caalu albaati dhugaa walitti himna kamal bakkeen inni itti wareegame ganda dhaloota isaati ganda arsii keessaati gaalama keessa ka arda gadi baatanii kamal akka nama gandaa gootan dhaabaa kijiba hedduu walii obsine dhaabaa kijiba hedduu walii callifne goobantoonni wal beenas gaafa arraba taatu jira gaafa faaruu taatu jira duuti gootaa akkaaf kabajaaf bakka qabdi gadi baatanii arda isin yettan kamalin shanetto ajjeese kamalin abaa'otti ajjeese abaa'oo duraan beena islaama jibbiti hoggansa kutaa islaamaa keessa ganda islaamaa keessa jaalan isaa ka islaamaa wajiinidha warri ganda gootan kana daddaayituun ummanni daddaaqu ka sammuun isaa istaabile shintaane ammoo dhaaba waan haasoytan kana dhugaa walitti himna arra gadi baatanii kamal heeboo akkana kamal heeboo abaattu ajjeese kamal heeboo akkanatti du'e kamal heeboo kanate kamal heeboon guyyaa gootaa wareegame yoo wareegame guyyaa goonni wareegame manaa namni gadi baasee akka shunkurtii isan kattafne manaa namni gadi baasee osoo inni hatutti wareegamne sinigala osoo inni kadhatuu miti ka inni wareegame osoo inni shahiida falmatee fidaa inti ya lubbunti ya habaatu ya dubai gadi baatanii waa'ee gandaa waa'ee gosaa yeroo oftan yeroo makam saalfattan isin yeroo makam guddattanii nu guddanne arda gosaaf ganda jalaa baane yettan warri qabsoo gandaa gootan warri qabsoo gosaa gootan warri qabsoo amantii gootan gadi bayaa isinii keessan godhamee qabsoon amantii qabsoon gandaatiif qabsoon gosaa yoo bakka isin ka geeftu maal yaaki wanni isin haasuftun gadi baatanii maareeffa nama tokkotti taphattan maa wareegama jaalaa diqqeessitan wareegamni qaalii kafalame wareegama kafalamuu qabutti kafalame wanni isin gadi yaatanii bololtanii haasuftan maali hin waanyitanii gadi baatanii miidiyaarratti qabsoo ifin godina miidiyaarratti qabsaawaa ifin godina gadi bayaa ka dhiirti falmatu falmadha gadi bayaa ka dhiirti wareegamtu wareegama mee gosumaanuu bakka gayaa gadi yaa gosaan falmadha mee yoo gosaan ka bakka geettanii maali wareegamni kun kaan caala ilmaan oromoo kan gubataa jiru kun kaan caala namni lubbuu isaa ilmaan isaatiif biyya isaatiif haadha isaatiif abbaa isaatii kenne kabajaa qaba bakka qaba jaalala qaba seenaafis sinigale fuula rabbitti illee kabajaa qaba warri asirra yaatanii miidiyaa raatin social media heddummeeffachuun maal bu'aa qaba yoon arra deemee wallagga dhaqee wareegame wallagga na ajjeese yoon arra gujii keessa dhaqee gujii keessa wareegame gujin na ajjeese
يوم بورنا كيسا دكي وريغمي بورنا ناجسي مالي كتاف أمنتي دان يروكم يردبرتني سن especially والبينان أروا ليتات فارو ليتات هوغانا في qabsaawaa diqqeesuun gandatti deebisuun salphina keessan warri waa'ee gandaatiin yaatan sinigale hoogganaa fi miseensa dhaaba tokko diqqeesuudhaaf gadi hin beeyinaa bar nuti ilmaan akkanaati bar kana beeyinaa isin jala yaa'u dinnee bar dantaa keessan qabsoo jala yaatanii dhiistanii sinigale guyyaa dhiirri falmatu jiksee laalaka baala harcaasee lubbuun isaa qaalii baate malee osoo kadhatuu miti osoo dahoo taa'uutii miti akka baala harcaasee bineensaaf diina kaisin arra gadi baatanii lubbuu isaatiin qadhaabachuuf social media heddummeeffachuuf isin gadi yaatan kun gosaaf hin wareegamne maal lubbuu jaala qaaliitti taphatan نجاد وان براتين هن نجدني قدي بعتني جال دريدو اف انم بوين غمدا غيا اسا غيا غوتا غيا ديرادو غيا كنتون غيني ارغينه نوتي مدا جال ندي نجرا مدا جال غوتا من نجرا مدا جالن غيا غوتا وريغمن كوريغمي اوسو هاتو ميتي اوسو كدتو ميتي oso falmatu lubbu isaa qaalii baate hana baatu yede nuka kijiba asra deme gosaaf gandaaf amanti walqood daaba wana soyta lalada ya nagade wana softo argatte kanani nagadina lubbu gootaatin nagadina goota akka isaati ka dirra wareegamaa jiru waay kan waqofa isin ol baaftanii haasoftan jaalan bar lubbuun tiyyatee oltee tiyya haabaatu waliyatee walii wannaa gooti isin ka isin asteettanii gandaaf gosa galchitan ifi arrabfamtanii nama arrabsiistan ifi laagaa nama harka keettanii nama waa'ee dheettan dhaabbadhaa nagade asirran gadi baate kana haasoftu dhugaa wali himna hedduu walitti nagaadani hedduu waa soqattani soqadhaa bakka biraa garaa keessan guutachuudhaaf yoo yeettan namni garaa ofii guutachuudhaaf ol dhaabbate bakka biraa nagada akka biratti nagada lubbuu gootaatiin nagaadina goonni guyyaa bayu gosaaf hin baane guyyaa bayu gandaaf hin baane هذا هباسي تباي ساتين باني ilman oromiyaa guutuuf oromoof baye malee oromiyaaf oromoo baye malee gandaaf gosaanii baane kamal warri adda gadi baatanii ilma gosan nurraa du'e ilma gosa kana godhe gosummaadhaan mata faadha yoo gosti waa isinii gooti gadi baatanii isin gaafa mara kana nagaaddanii wareegamu guyyaa gootaa wareegame seenatu isa yaadata akka dhiiraa falmatee wareegame osoo kadhatu yookaan osoo hatu wareegame gadi baatanii du'a qaalii du'a kabajaa hin diqqeessina nu gadi bayaa nu ibsa eenyu ibsa gaafattan eenyu ibsisina haa kennu feetan ibsa eenyu raa feetan osoo adda kutaa bira wareegame silaa kana shira qaxxan warra shiraaf qophaa'e shira qabsoo qancarsuudhaaf warra qophaa'e isin qabsoon oromoo daranuu lalisti daranuu ililti daranuu bareeddi dhugaa isinii hima warra qabsoo shira qabsoo xaxuudhaaf feesbuukii baatanii haasoftan kun qabsoon oromoo kana caalaa lalisti kana caalaa bareeddi kana caalaa lubbuun gooti latee gadi ba'e warra garaaf gandaa osoo hin taane goota ijaaree qaba goota akka lubbuu isaa kabaate san dachaa kumaataman deebisu qaba gadi yaatanii kana haasoftan garuu wanni angalata rabbii galfadhu sila gobanaaf gantuun hattuuf kijibduun
osoo adda kutaa bira du'ee ilmaan oromoo wal nyaachisuuf qophoofti. Ilmaan oromoo ka sammuun bilchaatuu miti ka sammuun dadhabdu silaa wal nyaachiftan gadi yaatanii. Yaa ka sammuun dadhabduu gadi baatanii silaa wal nyaachiftan. Baga biyya isaatiif ganda isaa ka keessa dhalate lubbuun isaa qaalii wareegamte osoo